Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Bismillah, Assalaatu wassalaam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleen kee inshallah irra qabxii muraasa qabxii bareedduu isin fayyaddu jedhee yaadu takkaan qabadhee isinii dhufe inshallah qabxiin tee maali jechuuf hin ooltanii. Akkamitti jaarsa kan kee akka shamarran biraa sirratti ilaalle akka ijji isaa akka inni alan baane akkami godhuu dandeessa ka jedhu inshallah qabxii muraasa takka qabadhee isinii dhufe. Qabxii sana wajjin turtiin gaarii warreen hin heeruminii fi warri heerumtanii jirtanis isin fayyada jeetii yaada. Inshallah dhageeffadhaa na wajjin tura. Takkaffaa irratti qabxiin dura kabaju. Jaarsa kan kee bikkuma feetettu isa kabajuu, kabajaa isaaf qabaachuu, ixtiraama isaaf qabaachuu. Bikka fedhettu saahiboottan isaa irratti arrabsuu dhiisuu, faamilii isaa irratti arrabsuu dhiisuu, waan hin taane jechuu ni dhiisuu. Almuhim gabaabdumatti jaarsa kan kee kabaju. Qalbii jaarsa kan keetii kabajuudhaan ol dhaquu ni dandeessa jechuudha. Ta lammaffaadha isa amanuudha. Fakkeenyaaf amma yoo kan inni duraan saahiboota isaa wajjin haala bahu tahee inni ammaan tana dhuftee isarratti jechuudha. Mudiira yookiin bulchaa asirratti taatee akkamitti cidheeta akkamitti akkana taate akkamitti akkas taate jechuun hin qabu. Inni lubbuu isaa irratti isaatu itti gaafatamaa lubbuu isaa isa malee ati miti jechuudha. Isaas si ammara malee ati isa hin ammartu. Saniifuu isa ammaruuf hin yaalin. Inni amaniin waan hunda yoo isa amante waan hunda itti gahuu dandeessa jechuudha. Ta sadaffaadha maatii isaa kabajuu. Maatii isaa akka maatii keetti ilaaltee kabajuu, ummaa isaa akka ummaa keetti ilaaltee kabajuu, obboleessa isaa akka obboleessa keetti ilaaltee kabajuu, obboleettii isaa akka obboleettii keetti ilaaltee kabajuu. Yoo ati faamilii isaa kabajje inni illee faamilii kee siif kabajaa jechuudha uktii. Qabxii tana irra hedduun shamarran keenya maaliif hin beeku haadha faamilii gurbaa kana fardeessan. Yooniif faamilii gurbaa keetii jaalattee jabeessite malee akkamittuu jaarsa kan keetirraa jaalala argachuu dandeessa. Jaalala guutuu argachuu hin dandeessu jechuudha. Ta afuraffaadha dhiira biraa isa bira faarsuu dhiisuu. Dhiira bira abadan dhiirtii dhalaa shamarran dhiira biraa isaan bira faarsitu inuman jaalatan jechuudha. Saniifuu ati dhiira biraa isa biratti hin faarsin abadan. Fakkatuma kan kee kana faarfadhu. Barati abbaa feete caaltaa baratii akkanaa baratii akkasii jeeti jecha babbareedaadhaan qalbii isaa keessa kanaan dhaquu ni dandeessa jechuudha. Okay, qabxii shanaffaan kun hedduu barbaachisaadha. Isaaf babbareedu, isaaf mimmiidhaguu jechuudha. Nuura dhayni jannata keessaa san fakkaachuuf jechuudha. Fakkeenyaaf huccuu galgala huccuu guyyaa si biraa deemeen halkanis akkasumatti yoo isa wajjin karraftu taate hedduu khaxariidha jechuudha dubbiin tun. Hin barbaachistullee. Huccuu hirriibaa uffattee babbareeddee tolfattee mimmiidhagdee mana keessa jaarsa keeti akka feetetti babbareeduun siif hayyamamaadha. Jaarsa keetiif akka feetetti hayyamama akka feetetti diddibattee akka feete babbareeduun siif hayyamamaadha. Saniifuu mana keessatti jaarsa keetiif babbareedii tottolfadhu mimmiidhagi akka gaadhalaa biraa sirratti hin laalle yoo feete kana godhuu dandeessi ukhtii. Yoo kana goote abadan dhalaa biraa taala akkasi shashagatee deemtu san hin laalu jechuudha. Okay, qabxii jahaffaarra dhufnee jirra. Qabxiin jahaffaan jaarsi kan kee ala oolee dhufe dalagaarra. Ati hogguu sun jaarsa kan kee kan fuula bareedaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akka jedhe fuulli bareedaan sadaqaadha jedhe nama biraatiif maalayyaa jaarsa keetiitiif. Isa jaarsa kan kee alaa dhufe fuula bareedaadhaan, akhlaaqa bareedaadhaan, amala gaariidhaan isa simachuu, amala toluu fi bakka ani fahamti isa kana onneetee hoggattaa egaa dalagaraa dhuftee dadhabdee jirta jettee onneetee qamsa isaarraa baaftee hafuura baafachiistee haaseessitee tattabachiistee dadhabbii sanillee irraanfachiisu. Gizee inni dura dhufe fuula bareedaan isa qeebaltee, isa simattee, waan inni dadhabee dhufe san irraanfachiisullee ni dandeessa jechuudha. Asiinis qalbii jaarsa keetii fuudhuu ni dandeessa jechuudha. Okay, qabxiin torbaffaan manaa fi alatti illee qaalii isaa godhu. Isaa si fuudhee isaa si bulcha, saniifuu ati qaalii isaa godhu, alaa fi manatti illee waan inni jedhu dhagahu. Takkaffaa irratti yoo ati dura qaalii jaarsa keetiitiin gootee, qaalii jaarsa keetiif bultee, jaarsa kan kee kabajje, jaarsa kan kee abadan dhalaa biraa sirratti hin laalu. Abadan dhalaa biraa sirratti hin laalu jechuudha. Qaalii isaa godhuudhaan qalbii jaarsa keetiif fuudhuu ni dandeessa. Okti. Okay. Surprise. Fakkeenyaaf, jaarsa kan kee waan inni quba hin qabne surprise godhuu fi waan inni jaalatu takka, fakkeenyaaf shittoo haa ta'u. Okay, ilillii takka bareedduu maaliif hin taane, dhabdee dhabdullee ilillii bareedduu takka si galee tottolfattee shaa jettee fi surprise jettee ilillii san kennuu fi haxira takka bareedaa takka bittee surprise jettee surprise isa godhu, kanaan jaarsa kan kee qalbii isaa seenuu ni dandeessa. Dhalaa biraa sirratti hin laalu. Surprise jaalala nama hedduutti ilaalti waan taateef. Okay, qabxii 10ffaa. Qabxiin 10ffaan akkam jetti seetan? Nyaata babbareedaa, nyaata inni jaalatu mana keessa godhuu fi nyaata babbareedaa, nyaata inni jaalatu mana keessa godhuu fi inni akka jechuun, amma fakkeenyaaf nyaata inni jaalatu ni beekta. Gizee takka takka fa'aa nyaata ajaa'ibaa gootee fi maal jettee isa kanas taphachistee bashannansiistee nyaata irratti jechuudha. Ati nyaata bareedaa yoo isaa gootes, kanaan illee jaarsa kan kee akka inni ala hin baane godhuu dandeessa jechuudha. Qabxii 11ffaa. Qabxiin 11ffaan akka jettu, waan godhuu feetu hunda isaan mari'achuu. Marii isaatiin ala abadan godhuu dhiisuu. Manarraa bahullee qaalii isaatiin ala bahuu dhiisuu. Or fakkeenyaaf waan takka yoo godhuu feete, sadaqaa takka yoo godhuu feete, yaa jaarsa kiyya, akkana akkana akkam jettaa, irraan tan habiibii kiyya, waan akkana akkanaatu godhuu fedha. Naa fayyamtaa hayaati jettee jecha bareedaan qalbii fuudhaa gaafatu ni dandeessa. Asiinis yoo isa waan kana gaafatteen si amana, daranuutu si jaalata jechuudha. Waan hunda waan gootu irratti isaan mari'achuu jechuudha. Inshaallah gaafii 12ffaa, qabxii 12ffaa jechuu kiyya. Qabxiin guddoon asitti, yeroo inni hirriibaaf si barbaadee hirriibaaf si yaame dhaqu. Jaarsa keetiif yeroo inni hirriibaaf si barbaadee hirriibaaf si yaame dhaqu. Bakka tanatti bikki namni itti hedduun bultiin namaa diigamu jirtu. Saniifuu Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akka jedhe, hattaa yoonii fi distii godhu jiraatte yookiin qibaaba takka buusu jiraatte, jaarsi kan kee haadha Maammad yookiin haadha Umar kootu mee sitti naajame siin jedhe, distii san irra dhiisteetuma deemte jechuu kara jaarsa keetii. Sababni yoonii fi lakkidhaa kumaa miti, xiqqoo obsii maali maali yoo jette, akkasi dubbiin ni badde jechuudha. Saniifuu bikka kanatti gizee jaarsi keessa yaame daftee dhufe habiibi jettee dhaquu fi jaarsa kan kee kanaan qabu kanaan qalbii isaa seenuu ni dandeessi. Okay. Gizee inni si yaame, fakkeenyaaf yoo amma haadha Maammat taate yookiin haadha Obsaa taate yookiin haadha Ibsaa taate, haadha Maammad, haadha Ibsaa, haadha Jaarraa, fakkeenyaaf Jaarraa yoo teesse, haadha Jaarraa yoo si yaame, ati maal jettaa? Yaa habiibti jee yoo si yaame, atis abbaa Mahmad, abbaa Ahmad jetteetuma yaamtaa. Yoo immoo inni habiibti isin jee, daran gootee habiibi hayaatii maal jettee, ruhii kiyya dhufutti hin jira. Kanaafuu zamana keenya kanatti ilma jechi namni waliin jiru hedduu baay'atee jira jechuudha, jechi jaalalaa. Yaamtee jalaa awwaattee takka si yaame meeqa jalaa awwaattee dhufuu fi dandeessee jechuudha. Akkasi sagalee tolchitee fi gizeen si yaame dhaquu. Innaa gizeen si yaame daftee akkasitti jalaa waattee dhaquu jechuudha. Ta lammaffaa, ijoollee isaa sirri guddisuu fi ta 13ffaa, ijoollee isaa sirri guddisuu fi mana isaa sirriitti, haala mana isaa, qabeenya isaa, waan hunda isaa sirri kunuunsuu fi sirriitti eeguu fi tajaajiluu fi jechuudha. Gabaabumatti tajaajiluudha. Ibaadaa irratti yeroo ibaadaan geesse, "Habiibi kiyya keessa salaanni ga'e, hayaatii kiyya keessa salaanni ga'e," jettee salaataaf isa yaamuu, isa kaasuu, irriibaa kaasanii salaatanii, wajji salaatanii, jiruun sanarra toltanii jirti. Yaa maasha Allah, wajji kaatanii, wajji salaatanii, wajji nyaatanii, wajji dhuugdanii, wajjin teessanii bashannantan jechuudha. Qabxiin 12 kan inaan si hime kuni qabxii jaarsa kan kee qalbii isaa akka ati isa malee nama biraa hin laalle kan godhuu dandeessu jechuudha. Yaa uftiti, huccuu ati guyyaa si dhiisee deemeen yoo galgala dhufee akkasitti deebi'u taate, gurbaan kun mee akkam ta'a? Saniifuu dhalaa ala deddeemtu san sirra, dhalaa ala shaashaatee deddeemtu san sirra laaluunsaa waan hin oolamne waan ta'eef, ati dura mana kee keessatti jaarsa keetiif bareedi, jaarsa keetiif tottolfadhu, jaarsa keetiif qaccali, jaarsa kan kee dhagee, jaarsa kan kee kabaji, jaarsi kan kee abadan dhalaa biraa sirratti hin laalu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Viidiyoo kanarraa akka waa hedduu bartan abdiin qaba. Inshaallah hanga walitti deebinutti nagaan naaf jiraadha, nagaan naaf ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh. Hanga viidiyoo biraa ta'u gorsa qabdu waliin dhufnutti nagaan naaf tura.